Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkotti namannaa. Ameen. Hundumaan duratti Waaqayyo gooftaan gooftotaa, Waaqayyo mootiin moototaa, biyya keenyaa nagaa taasisee hunduma keenyaafis nageenya nu laatee bakka jiraannu dhiyoodhaa fagoodhaas kan hin cinnee, kan hin dachaanee, kan hin moofofnee funyoo hafuura isaa qulqulluun harkisee maqaa hangafa toloota wareegamtootaa qulqulluu Goorgisiidhaan asitti walitti nu qabee nu eebbisuu, nu barsiisuu, nu fayyisuu waan jaallateef Waaqa abbootii keenyaa isa samiif lafa kana uumeef galanni haa ta'u. Maqaa Waaqayyo isa jiraataan kabajamtoonni abbootii koo luboonni, kabajamtoonni tajaajilaan kan na fakkaattan obboloonni koo dhiiraaf dubaraa, kabajamtoonni obboloonni koo daaqunoonni, kabajamtoonni abbootiin, harmootiin, dargaggoonni, daa'imman, hundumtuu ijoolleen haadha keenya dubaroo maaramii, jaalalleen qulqullootaa tolootaa wareegamtootaa kan Waaqayyo jaallatee jaallattanii, kan Waaqayyo kabajee kabajjanii doo kabajaa kana teessanii kan jirtan maqaa Waaqayyo isa jiraataan attam jirtu. Ameen. Maqaan Waaqayyo uumaa keenyaa kaabaa kibbatti ba'aa lixatti uumama isaa hundumaa biratti yeroo hundumaa kan kabajame, kan sodaatame nuuf haa ta'u. Egaa sila akkuma beekamu barumsa amantiitti nama cimsu barachaa turreerraa, amma immoo barumsa jireenya keenyaaf ta'u oliin baranna. Mata dureen barumsa keenyaadhaa መልካም ስራ ሰርታልኛለች። የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 26 ቁጥር 10 ላይ ያለውን ኃይለ ቃል መሰረት በማድረግ እንማማራለን። ሆጂ ጋሪ ናፍ ሆጀቴቲ ወንጌላ ማቴዎስ በቆና ድደሚጃ ለኮምሰ ኩደን ረኢጆ ጅሩ በሩምስ ኩን ከንን ኑ በርሲሱ የሮ ቶርቤ ዱኩበ ጎፍታ ኬኛ ኬስ nama hojii gaarii warra gooftaadhaaf hojjetanii hojii gaarii gooftaa biraas kan argatan seenaa isaanii sanaan qabnee nutis har'a hojii gaarii akka hojjennu, hojii gaarii fuuldura Waaqayyootti, hojii gaarii mana Waaqayyoo keessatti yoo hojjenne balleessaan keenya kaleessaa nu dhiifamee dhukkubi keenya kaleessaa irraa fayyinee jireenya bara baraa argachuu akka dandeenyu barumsa nu barsiisuudha. Waaqayyoo ana nama dadhabaa kanaaf hubannaaf ogummaattiin sinitti dubbadhu, sin immoo yaadaaf qalbiitti anarraa hubattan Waaqayyo hunda keenyaaf nuuf haa laatu. Anaan ijaajjisee sinin immoo teessisee Waaqayyo nu haa barsiisu. Egaa jireenya namoota addunyaa keenya har'a jiraannuuf barumsi kun nu barbaachisa waan ta'eef ani sinitti hin dheeressu. Barumsichi kan dheeratu yoo ta'e illee gabaabseen sinitti himuudhaaf yaalaa naamusaan oliin haa barannu. Jecha hojii gaarii naaf hojjetteetti kan jedhu kana kan dubbate addunyaan eenyummaa isaa kan hin beekne, anaaf sin garuu eenyummaa isaa beennee itti kan amannu, addunyaan raajiidhaa akka Mahammadiiti kan jedhu nuti garuu fayyisaa keenyaa Waaqa keenyaa hundumtuu isaan ta'ee alfaa oomeegaa jennee kan amanannu gooftaa keenya ilma Waaqa Abbaa, ilma dubaroo maaramii gooftaa keenyatu kana dubbate. Kana kan inni dubbates bara 33 ji'a 3 keessa bitootessa 21 mana namicha maqaansaa Simi'oon jedhamutti kan inni dubbateedha. Jecha kana kan inni dubbateef immoo maaramii obboleettii Alaazaar yookaan maaramii ishee haadha shittoo kan jedhamuun kan dubbateedha. Maaliif dubartii kanaaf akkas jedhe? Dubartiin kun gooftaa keenyaaf waan gaarii maal hojjette laata? Seenaan dubartii kanaadhaa akka kitaaba Imaamaat jedhu ibsee jiruu fi akka hiikoon kitaaba qulqulluudhaa hiikee jirutti seenaan dubartii kanaadhaa anga gaafa waamamtutti, anga gaafa hojii gaarii hojjechuudhaaf sagalee Waaqayyoo dhageessutti jireenyi ishee xuraa'aa ture.
jireenyi ishee xuraa ture yeroo jennu nama qaama ishee nagaddee jiraachaa turteedha jiruutti fakkaate. Kan akkasii har'a addunyaa keessa jiru, kan akkasii har'a ganda kana keessa jiraachuu malu dhagaa jiruutti fakkaate, jireenyatti fakkaate, bu'aatti fakkaate nama qaama ishee nagadaa jiraachaa turteedha. Nama ejjaan dabarsiteedha. Dubartiin kun fuuldura ishee guutummaa kan agarsiisu daawwitii yookaan mastaawati guddaa fuulduraa qabdi. Dudda ishee duubaanis immoo dudda ishee kan agarsiisu mastaawati guddaa teellaa isheetii qabdi. Rifeensi mataa isheetiis kan akka irra namootii wiigii jedhanii rifeensa bineensotaa mataa isaaniitti hidhatanii deeman miti. Biteensa mataa isheetii qibaatiidhaan dibataan guddistee goda dudda isheetii ga'aa ture. Mudhii teettis kan marattu turte. Malkiidhaanis asafee kan hin qabne turte dubartiin kun. Isheen har'a waan gaarii hojjettee seenaan ishee galmaa'e kun. Seenaa kanarra yeroo geenyu waan barru maaliin har'a hojiin keessan xuraa'aa yoo ta'e illee utuu hin beekin waa namaaf hokkisaa kan hojjechaa jirtan illee dubbii Waaqayyoon jijjiramtanii seenaan keessan jijjiramuu akka danda'u kan nu barsiisu waan ta'eef naamusaan nu hordofa. Waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u. Kanaaf dubartiin kun utuma jireenya kanaan jiraattees birrii waqeeta 300 mana kee qabdu turte. Birrii callaamini waqeeta 300. Namoota har'a hammam nagadan illee daldalan illee kana ka'achuun isaan rakkisa. Isheen garuu qaama ishee gurgurtee kana manaa qabdi turte. Yeroon sinin jedhu lakka qaama ofii nagadanii jiraachuun bu'aadhaa'oo birrii akkasii warqee akkasii nama argamsiisachuu dandeessu ta'a. Utuu hin beekin hojjette. Dhageessee hojjette miti. Beettee hojjette miti. Utuu hin beekin waan hojjetan cubbuu namatti hin ta'u. Edda beekanii edda baranii hojjechuu cubbuudha. Kanaaf utuu hin beekin hojjette. Kanaaf gaaf tokko gooftaan mandara isaanii dhaqe. Mandarri jara kanaadhaa Beetaniyaa jedhama. Yerusaalem irraa gara ba'aatti kiiloomeetirii 10 kan fagaattudha magaalaan kun. Kanaaf gara magaalaa isaanii kana gooftaan dhaqee raatee namoota walitti qabee warra dhukkubsatanii ajaa'iba isaatiin warra dhukkuba lubbuudhaan dhukkubsatan barumsa isaatiin walitti qabee barsiisuu jalqabe. Yommuu kana dubartiin kun milla gooftaa jala teessee afaan ishee bantee dubbii jireenyaa, dubbii fayyinaa, dubbii hojii gaarii nama hojjechiisu gooftaarraa dhaga'uu jalqabde. Dhaga'uu duwwaa miti jedhan lapheedhaan dhaggeeffachuudha. Gurra qabdu gurra mee qabdu baay'attan an kana keessaan qabu sinoo gurra mee qabdu lama qabdu hindogoggortani. Diishiin isaa lama likkiidha, gundoon isaa lama likkiidha, dhageettiin isaa garuu meeqa? Tokko hin jettan irree maa lama jettu? Namni gurra lamaan dhaga'u waa lama dhaga'a. Namni gurra tokkoon dhaga'u waa tokko dhaga'a. Kana kan nu balleessa silas gurra tokkoon dubbii Waaqayyoo dhaggeeffadha. Gurra tokkoon dubbii Waaqayyoo dhaggeeffadha. Eessa teesse? Milla isaa jala teesse. Obboleettiin ishee Maartaa jedhamti. Ukukkura biyya lafaadha san guutamne. Hojii fooniidhaa san guutamne. Sanamatti hin hafne. Sa fudhatanii hin deemne. Akkuma amma baay'een sardamaa jirtu as keessaa ba'uudhaaf. Ittiin fiiginaa fudhatanii hin deemtan itti naftanii. Warri as ciisan fudhatanii hin deemne. Ittis immoo hin hafne. Waan itti hin hafne fudhatanii hin deemne itti ariifatana. Ilaa inni cimaan sagana kanatti ariifadha. Har'as taanaan boris yoomis. Kanaaf obboleettiin ishee garaa tokko keessaa kan ba'an harmeen tokko kan deesse. Maartaan gola keessa jirti. Maal hojjecha? Jiruu foonii, ukkura foonii, dadhabbii foonii irra jirti. Isheen kun garuu teessee kan wayyu kan caalu dhaggeeffatti. Hojiin fooniidhaa hin xumuramu, hin dhumu, hin guutu, hin dadhabde. Maartaan gara gooftaa dhuftee yaa gooftaa koo jette. Ilaa obboleettii koo kan callistee taa'aa jirti. Na ergi, na kaas. Dhuftee hojii na gargaartu gola keessaa jette. Hin galateeffata isinitti fakkaataa gooftaan ishee hin galateeffanne. Yaa Maartaa, ati waa baay'eedhaaf dadhabda, ati waa baay'eedhaaf joorta. Garuu isheen kan isheedhaaf ta'u carraa gaarii filatteetti. Saa isheen nama filatte kana hattuun jalaa hin hattu, daana'oon hin nyaatu, dammeessa hin badu, carraa gaarii filatteetti. Carraa gaariin kun maalinni? Sagalee Waaqayyoo dhaga'uudha. Maaliif? Ittiin jijjiramuuf, ittiin fayyuuf, ittiin hojii gaarii hojjechuuf, ittiin mootummaa isaa dhaaluuf, ittiin mallatteeffamuuf, ittiin dhuunfaa isaa ta'uuf. Dhaggeeffadhaa. Dhaga'uu duwwaa immoo hin ta'inaa. Nama dhaggeeffatee jiran Waaqayyo nu haa taasisu. Qaanoftee golatti deebite. Gaafa sana isheen jijjiramte. Gaafa sana eenyummaa ishee kan barte.
gaafa sana hojii isheen hojjettu maal akka ta'e kan barte har'as baraa maal akka hojjechaa jirta namni baay'een hojjechaa jiru hin beeku ammar yeroo mizana jallisee nagadu yeroo dhukkufataan fayyaa jedhu yeroo cabaa suphee fayyaa fakkeessee irra keessa dibee gurguru yeroo dhadhaatti muuzii makee gurguru yeroo biyyoo diimaa barbareetti dabalee gurguru yeroo daarii dhiibu yeroo ejju yeroo sobu yeroo hatu ittiin fakkaatu namni maal akka hojjechaa jiru har'a garuu baraa waan hojjechaa jirtan sagalee waaqayyo madaaliidha sagalee waaqayyo qoricha sagalee waaqayyo jireenya rakaa uummatanaa gaama sagalee kanaan maal hojjechaa jirtu dubartiin kun teessee dhaggeeffachuudhaan maal akka hojjechaa jirtu barte lakka ani jiran seen jiru eddaatti ani gammachuu keessan jira gammachuun koo lakka kanarraati jette gammachuu borii keessan qabu addaan jette jarana warri ejjaa jiran gammachuu fakkaata har'a yeroo sanaaf yeroo qufaniif yeroo nyaatanii dhuganiif yeroo sirbaniif gammachuu fakkaata borteellaa daqiiqaa muraasa ji'a muraasa waggaa muraasa booda garuu gadda jira gadda albee qabutu jira gadda kan ilkaan hin qabne nama cinutu jira HIV aicha waaqayyotu jira har'a garuu gammachuu fakkaata beeka lakka jette isheen an gammachuudhaan jedha an jireenyan si'a ani gabiidha galiidhaan si'a lakka du'a keen jira ittee boos gaafas wangeela Luqaas boqonnaa 10 lakkoomsa 38 kaasa gaafas jijjiramte gaafa jijjiramte raatte hin murteessite jireenya ishee irratti maa ittee murteessiteen ay kanan darbuuf jiruuf kanan du'uuf jiruuf waaqa koo irraa adda ba'ee seera isaa mana isaa wallaalee kan naaf ta'u wallaalee badeera foon koon nagadaa kanan turre jallinaan kanan godhe birrii kana haqeetan gurguree yookaan ittiin shittoo gaarii waan gaarii tokko biteenanii qaama gooftaa kootii sana nama fayyisuu irratti diba jette badhaasa addaa kan biraa waan laadhuuf hin qabu kan biraa waan narraa barbaadu hin qabu isa nama garuu jallinaan godhe kanaaf deebisee waan gaarii hojjechuun irra jiraataa ittee murteeffate dhattee saaxinii keessaa lafa uwwaaltee baafte sinis mana baankii keessaa baasaa birrii jallinaadha baasaa akka Zeekiyoos baasaa akka Maatiyoos baasaa fidaa gara waaqayyootti kun kan jallinaati jedha itti waan gaarii hojjedha yoos fayyinni ta'a Kiristoos fuulduratti waan gaarii hojjedha garbicha Kiristoos qulqullaa Goorgisii fuulduratti harmee isaa maaramii fuulduratti kottaatti waan gaarii hojjedha iddoo jallinaa sana waaltanii baasaati fudhattee kaate wadhaas irratti gaa yeroo gara waaqayyootti deebi'uudhaaf ka'an seexanii dallaa namatti cufa namooti baay'een nan deebi'a jedhanii kaleessa ka'anii balbala manaa oga dura ga'anii itti cufamee kan deebi'an masiin qaban wallaalanii gaafa isheen kaatu kana seexanni bifa sadiin karaa cufee ishee eege wadhaa yeroo murteeffattanii gara nissaatti gara waaqayyootti deebi'uudhaaf kaatan inni kaleessa sirbitu gara faarfannaatti inni ejjutu gara qulqullinaatti inni jallaan gara qajeelinaatti gaafa dhufuudhaaf kaatu seexanni karaa sitti cufa beeki karaatiin beeki karaa cufee ishee eege dubartiin nanaa jedhe dubartiin nanaa isa dhaquudhaaf deemaa jirta jedhe zim jette gara waaqayyootti namni deemu callisu dura marra jiraata zim hamaa nama qoru duratti zim jalli namatti dhufu duratti zim callisuu namarra jiraata hin calliste hin beeku seetee callista keessummaa haaraa jedhe gaaffii jalqabaadha keessummaa haaraa takkaata gartee hin beeknetu amma sitti dhufee jennaan isaaf shittoo gatiinsaa cimaa ta'e dhaxxee bittee dibuudhaaf deemaa jirta mineedha eeyyee jette dhugaa irratti immoo eeyyee jedha dhugaan eenyuudha dhugaan Kiristoosiidha dhugaan wangeela isaati dhugaa irratti immoo eeyyee jette gaaffii lammaffaa amma immoo jaalallisaa kanati kaleessa dheengadda jaallachaa turte caalaa kanati jaallattu jaalallisaa kan sibite isa sitti dhufee jennaan isaaf shittoo urgooftu bittee dimuuf deebitamin yoo jette jedhee gaafate eeyyee jette ammas dhugaadha dubbiin kun dhugaadha gaaffii sadaffaa isa waan xinnoodhaan waan guddaa namaa laatu jedhe beekaka seexanichi isa waan xinnoodhaan waan guddaa namaa laatutu gara kee dhufee jennaan isa urgooftuu gaarii dibdee dimuudhaaf kaate miti yoo jedhe eeyyee jette sadaffaa ni jalqabaa keessummaa haaraa jedhe lammaffaa jaalallee dhugaa jedhe
sadaffaa sa waan xinnoon waan guddaa namaa kennu jedhe maal fakkaate dargaggeessa miidhagaa suufii uffatee manansarii kaawwateetti dhufe gaafatti dhufe ko akkas jedhe mini amma dargaggeessi tokko durba tokko lakkafu gaafa barbaadu maal jedhe itti golfamini yoo barbaade immoo tokko jaansi xirqem godha agartaniittu na isheen durba siyaanaas immoo sadhiiraa tokko gaafa kuffifachuu barbaadde maal gooti beektu haay jettin ilaale sadhabitti gooti Solomoon maal jedhe isinitti fakkaata Solomoon wanta inni jedhe dubartii ejjituun maal irratti beekama jedhe ija ishee irratti beekamaa jedhe ijaan xaqqasnaan dide seexanichi nama fakkaate ijaan xaqqasnaan didde amma barteetti waalummaa ishee kareessani dheengaddaanga gaaffii kanatti tarreessa dasii booda jaranaa keenya jalala dhugaa wal jalatu taanaan nissaabbaatii keessan kaawwadhaati hiriyaa dhugaa kaawwadhaati karaa dhugaa irratti wal jaalladha seera gaa'ila dhugaadhaaf wal jaalladha badiisaaf wal hin jaallatina ol balleessuuf wal hin jaallatina firriittoof geessuuf wal hin jaallatina kanaadha namoota baay'ee kan balleessan faashiniin kun kan biyya alaati faashiniin kun seexanni amajaajiin jalqaba duraadha ijoollee qaayil gaafa inni barsiisu kan kennameefidha raajii Hinook irratti barreeffameen jiru maqaan seexana kana Azaazeel jedhama የሽርሙጥና ጌጥና ኤን ፋሽን ያስተማረሱ ነው ፋያ እጃፊ አመለ እጃ ገራገራ ከነ ጆሌ ቃይልን ከንበርሲሴ አጭማን ሞሰኝ እሴት ወረጋረ ቁልቁላ ጉባ ጅራተን ከነ ጅራ ኩፍሰ ይሳዳ ከናፊ ሙምሪና ማዳ ኦጋ ዲባ ቢደመት ከንገባበት ሴራው ማማ በቆና ጃዱ ቢሳ ጆሌን ዋቀዮ ጆሌ ነማ ፉዳን ጀዳ ጆሌ ነማ ከንጀረን ሰኝ ቃይልት ጆሌ ዋቀዮ ሞ ሰኝ አዳም ወራ ኤብፈሞ ዋዳን ሴነሜ ጋረቸ ቁልቁላ ጉባ ወረ ጅራተን ከራ ከናት ሰጠን ከሳን ኩፍሰ kana bakkastina maskufisu dhaaf jedhe lolanni guddaan seexanni warra dhiiraas ta'e shamarranis lubootallee taanaan daaqunoot lallabootas taanaan faarfattoot seexanni kan inni ittiin kufisu inni jalqabaan karaa ejjaati karaa fedha fooniiti kanaaf gaaffii kanaan itti dhufe gaaffii sadii dhiyeesseef keessummaa haaraa jaalallee dhugaa waan xinnoon waan guddaa kan namaaf kennu eeyyee jettee gaafa deebiftu eeyyee jetta hundasaa kana kee akkamtu sirriidha jedhee hudhichaan qabachuudhaaf jedhe amma wallansoon ko an kufisuudhaaf wallansoodhaaf deebisuudhaaf akka ishee waan gaarii hojjenneef akka ishee waaqa ishee wajjin wal nagarreef akka ishee hin eebbifamneef ba'aan ishee irra tuulame bara dhalatte kaasee magaasaa cubbuun shakkan dhifamneef karaatti deebisuu barbaade eeyyee jette inni eenyudha jedhee gaafate gaafa deebiftu maal jette inni keessummaa ta'ee dhufe keessummaa fakkaatee dhufe ati jettu kun ilma durboo maaramii waaqa waaqotaa gooftaa Yesuus Kiristoos foon namaa tawaayidoodhaan uffate nama fakkaate kan dhufe isaadha eeyyee dhuguma san shittoo dibuu dhaqa jaalallee kan jette jaalalli mucaa namaa isa dirqisiifnaan ergamoota isaa warra 99 qulqulluu aariyaam teessoo irratti iyyoo raamaa irra gubbaa irratti dhiise gara biyya lafaa kan dhufe dhuguma jaalalli isaa hundarra kan caalu jaallachuu kan qabudha inni waan xinnoo jettu immoo jette galata xinnoo ani galateeffadhuun hojii xinnoo hojii gaarii an hojjedhu hojii gaarii caalaa dachaadhaan dabalee kan namaaf laatu isa natti dhufee jennaan isa jaalladhee jennaan har'a kunoo jaalli isaa na bitee jennaan dhaqee urgooftuu gaariin bitee dimuudhaaf deema innis maqaan isaa galatoomu Kiristoos Yesuusidha jette yeroo kana seexanni amajaajiin amma nama fakkaatee dhufe kun sila waan fedhe fakkaachuu danda'a waan ta'eef akka hurriitti bittimmaa'ee akka habaqiitti haramee fuuldura isheetii bade galanni waaqayyootiif haa ta'u hin mo'atte dhugaadhumatti dubbii waaqayyoo dhageeffatte dhugaadhumatti lapheen ishee cabee dhugaadhumatti waan qabduun immoo jireenya ishee dabarsitee gooftaatti laatte isa duukaa bu'uu barbaaddee waan kaateef hin mo'atte namoonni warri gara waaqayyoo dhufuu ka'anii karaatti kufanii deebi'an silayyuu dhugaatti naman shakkaa deemaa miri mamaa deemaa jiru warri mamaa shakkaa deeman immoo jedha kitaaba qulqulluun keenya waaqayyo biraa deebiin argatanii isaanoo akka jajjaba bishaan gubbaa qilleensa asiif achi raasuuti jedha Yaaqoob 1:6 irratti kanaaf hin maminaa garaa keessan qulqulluu murteeffadhaa hojii waaqayyoo hojjechuudhaaf nissaa galuudhaaf
waaqayyo biratti deebi'aati ba'aa keessan irraa boqochuudhaaf garaa keessan qulqullaa manaa kottaa sagalee waaqayyo moo dhugaatti dhaggeeffadha qalbii keessan mana keessani yaada keessan iddoo biraa keessan hin dhaggeeffatina waaqayyo dhageettiif yaada akkasii hunda keenyaaf nuuf halaatu yemmuu kana gaa hin dabarte mo'atte sadokoffaa mo'atteetti bira dabarteetti gara daldalaa maqaansaa Adinook nama jedhamu deemte achi deemte birrii waqeeta 300 baasuun qaba kanaaf hunda kanaan immoo shittoo gatiinsaa jabeessatee kanaa wajjin wal madaalu natti gurgur jettee gaafatte Adinook shittoo kanallee haadha kootu beekaa jedheetu harmeensaa nama bubbulteedha seera keessa deebii 32 irratti maal jedhaa waan bara durdurii hojjetan abbootiin godhan maanguddoo gaafadhaa isinitti himani jedha kanaaf maanguddoo gaafachuu dhaqe harmeensaa maanguddoo lafa guurteedha warra maanguddootu beeka Iyyoob 8:9 gubbaa irratti immoo maal jedha waan bara durii ta'e maanguddoo gaafadhaa nu ijoollee kaleessooti waan beeknu jedhe inni ijoollee kaleessaa waan ta'eef waan beeku maanguddoo bara durii seenaaf waan kaleessa bara durii ture kan beekan gaafadhu jedhe sinis gaafadhaa jarana waa'ee amantiis waa'ee gorgisiis gaafadhaa waa'ee taabotaas gaafadhaa waa'ee dubaroo maaramis gaafadhaa waa'ee seera bataskaanas gaafadhaa eenyuun warra durii atoo ijoollee kaleeti maalitti beektare seenaa hin qorannaa hodhi malee qalbii isaa nuuf halaatu waaqayyo kanaaf naqee gaafa gaafatu eeyyee dhuguma shittoon kun jira ture mooticha Daawit dibachaa ture mooticha Solomoon dibachaa ture eddasii garuu namni dafaree bitu dhibee jennaan kaa'een jira jetteetu dhattee gadi baaste birrii 300 irraa bitatte sa'eenyi faa dibachaa turan ilma Daawit jedhamanii gooftaan Yesuus Kiristoos hidda sanyii namaan gaafa lakkaa'amu ilma Daawit sanyii Daawit keessaa kan dhufe abbaan isaa dibachaa kan ture jechaadha shittoon kun argami isaa kan biraan seenaa qaba argami shittoo kanaadhaan inni kan biraan andim jedha beeta kiristaanaa yeroo barsiisu tokkos argami shittoo kanaadhaan bara gooftaan keenya dhalate bara mootichi Heroodis immoo ajjeesuudhaaf jedhe ergamaa waaqayyo qulqulluu Gabri'eeliin yaa Maaramii mucaa kee kan ajjeesu waan barbaadaniif Gibxiitti fuudhi baqadhu jedhee ture gaafanni Gibxiitti fudhatanii baqatan sana bosona Gibxii keessatti shiftoonni lamatti dhufanii turan giiftii Maaramitti akkatti dhufaniin inni tokko maqaan isaa Dakaaris jedhama cunqursee raate oyyaa warri sabaa sagalii gooftaa keenyaa fidan caammaa warqeedhaa samiirraa kan giiftiidhaaf kenname cunqursee hirkaa fudhate inni Dakaaris jedhamu giiftii keenya Maaramiin hin boosse hin gaddite imimmaan dhangalaafte kanaammoo albee qabatanii deemu albee kanaan mucaa koo na jala ajjeesinu laata yaa Gabri'eel eessa jira jettee boos ammatu an keessan ta'e maal jettu yoo sinii galachi kaa'uuf ilaalame tu mucaa sin tokkicha qabdan kanaammoo reefuu deessan namni biraan tokko sinirraa ajjeesuudhaaf jedhe akkam waraawwaramte giiftii Maaramiin hin boosse imimmaan gaasa isheen boosse imimmaan addaati jedha seenaan yemmuu kana inni gara maqaan isaa Xiitos jedhamu immoo imimmaan isheen boosse ilaalee oomaa bineensaa kee afiran dhaban waan ta'eef maaloo yaa obboleessa koo yaa hiriyaa koo kottuu dubartii kanan gaddisiisin hin boosisin dubartiin kun haadha manaa nugusaa fakkaatti mucaan ishees nugusaa fakkaata maaloo sa waliin qixxee qabnu kanan gara koo sii dhiisaati deebisiif jedhee kadhate inni kam inni Xiitos jedhamu yemmuu kana olii galanii raatanii saqixxummaatti qabanii Dakaaris fudhatee inni immoo Xiitos immoo harkaa fuudhee giiftii Maaramiif deebise achumaan sossobe giiftii Maaramii dhiis giiftii kun boo'in hin gaddiin bakka sii deebiseeraa jedheetu mucaa ishee kana waan jaallateef jaalalli akkasumaan jaallatee lapheesaa waan buteef harkaa fuudhee qomatti baate gooftaa keenya qomatti baatam Xiitos la waan gaarii hojjete laala bu'aa waan gaarii immoo ganaa ilaaltu olumaa gala seenaa kana jalatti kitaaba qulqulluu keessatti torbee imaamaatii keessa namoota seenaa waan gaarii hojjetanii kan ittiin barruudha seenaan kun nus akka waan gaarii akka hojjennuuf yemmuu kana harkaa fuudhee baatee geggeesse gaafa geggeessu seenaan sun illee dheeraadha gaafa geggeessu yaa mucaan kee kun nugusa ta'uu dansaa hin hafu gaaf tokkoon immoo shiftooma keenya kanaan qabamnee fuula isaatti yoo dhiyaanne hin beekamu adaraa na hubadhu immoo na yaadadhu immoo jedhee gadhiise achumaan gaafa dhaquun dafqe gaafa dafqoo yaa sana ofirraa baasee miice gaafa miicuu shittoo ta'e dafqa eenyutu irra jira waan ta'eef
dafqa Kiristoos shittoo uume dafqa Kiristoos jireenya namaa urgeessu isatutti baatameera waan ta'eef yeroo inni micu shittoo ta'e ilaallaan shittoo qulqulluu ta'e bushaanicharraa afafuusaa buddisee raateetu xiixos dhaqee Adoonikitti birrii 300 gurgurateera. maal bakka bu'eef karaa Dabraan magartanii maaltu bakka bu'eef sariyaan isaa sila wajjin saamam abeet yaa hojii Waaqayyo galateeffadhaame Waaqayyo kana ilaa waaqa akkasii qabna. gatii dadhabbii keetii gatii yaada gaarii ati hojjettu gatii oolmaati isaaf ooltu dachaadhaan kasii kennu ilaa waaqa akkasiiti waaqi keenya inni sin teessanii dhaggeeffachaa jirtan inni sin faarfachaa jirtan inni sin ilaalchaa waaqa akkasiiti. yemmuu kanaa in gurgurate shittoo sagaafa sanaati gaa olitti dabalamee kan isheen bittee deemte. shittoon kun maqaan bilqaaxxi inni keessa ture bilqaaxxi Ilbaasaxoor jedhama. gatiimti bilqaaxxi kanaadhaa cimaadha jedhu abboon kana bitattee kaate. gooftaan yaafatte eessa jira jette yaafadhaa gooftaan eessa jira? eessa jira gooftaan? godoo gamaa keessa jira? godoo gamaa keessa jira? eessa jira gooftaan? ilaa tulluu kana keessa jira, mana kana keessa jira, mana qulqullummaa kana keessa jira, iddoo taabota jiru jira. yaafadhaa atos deemu gubbaarratti yaafadhaa jedhera. lafa gooftaan jiru yaafachuu kaate amma yaafadhaa sinis dhugaamatti yaafadhaa seenaa qoradhaa yaafadhaa seenaa waggaa 3,000 kan qabu amantiin kan jedha gaafadhaa amantii kanaadha. የ3,000 ዓመት ታሪክ አላት ቤተ ክርስቲያንን ከኝ አማንታን ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኢትዮጵያዳ ሴና ወግጋ 3,000 ቀብዲ ወግጋ 3,000 ጃራ ሰዴቻ ከናፍ ሴና ከነ ያፈቴራቴቱ ሂነጌስ ኤሰ ጅረ ጀናን መነ ሲሚኦን ነመ ፋርስቻ ጅረ ጀደን አችት ቀጀልት ጋፈች ቀጀልቱ በልበል ጩፋ ደመስ ዘበኛ በልበል ዱራ ዳበቻ ጅራ ከን ሲሚኦን ካይ በልበላን ኳኳት ነምሼ ወላለ እንጅሩ ከሌስ አመጋበሼን ነጡ አትሞ ሳዱፍ ተየደ አትኮ እጅቱዳ አትኮ ጥሮፍቱዳ እኒ መነከ ጅሩ ገሩ ቁልቁሉዳ በረቶዛ ወጅንጅራ ilma waaqayyoodha deebi jedhe imimmaan dhangalaafte hin deebu na liccisiisi malee jette. ilaalaa qorumsa lammaffaa seexanichi amma immoo namicha gadhiisee zabanyaarra dhufee taa'e maalittiin jedhe ati ejjituudha ati xurooftuudha inseentu ol jedhe. isheen na lixa malee jetti inni immoo itti danqare. yeroo gara gooftaatti deemuudhaaf fayyuudhaaf icciti jiru barachuudhaaf gaafa deemtan wanti balbala sit cufatu baay'eetu jira waan sinitti danqaraa kaa'u baay'eetu jira. kadhannaadhaan mo'a obsaan mo'a silaa onetti cufamettanii dallantaniin fiigina turaama eegaa achi turaa eegaa obsaa eegaa. ትዕግስት መራራ ናት ይላሉ አባቶች ፍሬዋ ግን ጣፋጭ ናት። ኦብስ ያዶፍቱudha ፍሬን ሸገሩ ሚያድ ጋፈ ከና ኢኔድ አመ ጋፈ ሄዱ እንደገና ጋፊ ሰደፋቱ ዱፍ ሲሚኦን መነ ኬሳ ወጫ ገገዲበ ጋፈ ገዲበው ይሸዳ በቸር በደደናት የረኒሞ ዘበኛ ጫላ በደሲቲ የወንስ ዋመሲን አኖሳንን ዋሜድ ይሸገሩ ከዋሜኙድ ዋቀዮቱ ዋማጅራ አፍሮ ዋቀዮቱ ዋማጅራ akka hojii gaarii hojjettu waamaa jira akka ba'aa isheerraa boqottu waamaa jira gara jireenya baraa baraatti akka galtu waamaa jira. inni garuu hin barre jaranaa keenya namatti quban qabina. Simoonis waardiyyaan Simoonis ejjituu jedhe xurooftuu jedhe tortortuu jedhe jireenya kaleessaa waame. jireenyi ishee garuu kaleessaa miti. isheen yoom jijjiramteetti gaafa sagalee Waaqoo dhageessu jiramteetti guyyaan fayyinaa yoom waan ta'eef harramoo amma guyyaan fayyinaa harramoo amma jijjiramaaka fayyaaka. lammaffaa ቆሮንቶስ boqonnaa ja'a lakkoofsa 1 የማዳን ቀን አሁን ነው። የማዳን ቀን የእግዚአብሔርን ቃል በሚሰሙበት ቀን ነው። ሰገሌን ፈይናዳ የሮም ሰገሌ Waaqayoo dhagaaniidha jijjiramuun jireenyaaf karaa qopheeffachuun yaada qopheeffachuun nissaagaluun amma yeroo ta'aniidha. nissaagala namatti quban qabina. waardiyyaan Simoon qubatti qabe eegatti galgalsatti garuu ilaala namatti yeroo qabdan kan caalsu itti qabamaa jira. ejjituu namaan hin jedhina hattuu namaan hin jedhina sobduu hin jedhina gantuu hin jedhina. gaafa lapheensaa cabe Waaqayyo amma jedhee ajaa'ibaan deebisa. maal jedhee barsiisa gooftaan isin jedha
warri yeroo hundumaa fuuldura koo dhaabattani garuu hojii gaarii warri hin hojjenne namaan immoo ejjituu saamtuu hattuu jettu dhuguman siniin jedha isaan sin dura mootummaa qotti galu jedhe nun isaan galleeka amaleeffannaan deddeebi'aa jirraka hojii gaarii sin qabnu abboota keenyarraa waan barreef as jiraachuun gaarii amaleeffannaan deddeebi'uun kana booda hin danda'amu nissaa galaa deddeebi'aa laphee cabaan deddeebi'aa akka seera amantaatti deddeebi'aa akka fayyinatootti deddeebi'aa an dhugaan sinitti himan dhadhaa cubbuu sin hin dibu maal sin fayyadan dhadhaa cubbuu sin dibu inni yaa'aatiin qibee alqabaachuu mini argillaachuu kanaaf amma isheen maalummaa isheen barre ofisaayyuu barre namichi kun akkana jedheen yommuu kana ture gooftaan mana keessa taa'ee ishee arge obsa ishee arge yaada ishee arge murannoo ishee arge dhaqaa dubartii kanaan ol gashi rakkisi jedhaa jedhe hola lixxuun rakkisinaa jedhe hunduma keenyaan hola lixaniin rakkisinaa nunaa jedhu kaa akkas jedha hola lixxuun rakkisinaa jedhe gaafa ol lixxu akka ol lixxeen bilqaa sana cabsite qaama gooftaa keenyaa irratti shittoo kana gadhiiste guyyaan kun ta'e fannifamuun gooftaa keenyaa guyyaa shaniin jiru guyyaa sanbata duraarra ture guyyaan kun Maggaabet gaafa 21 bara 33 ji'a 3 kee ture guyyaan kun akka matsaafamni kiristaanaa keenya tsaafee jirutti maaliif gaafa kana dibde gaafa fannoo sana akkatti dibduun qabdu gaafa fannoo irraa gadi buusanii awwaalan akkatti dibduun qabdu amala Israa'el keetti immoo shittoo dibanii nama awwaaluun kan jirudha gaafa du'aa ka'umsaas dibuudhaaf immoo hin dandeessu nagartu dursee kaalkaa walakka kanaaf dursitee qopheessuu isheetidha gaafa kana mataa gooftaatti waan urgo'aa kana gatiinsaa cimaa kan ta'e kana kaasaasa kanaan dura balleessite kaffaluudhaaf dhangalaafte manni sun keessa in urgaa'e milla gooftaa irratti lafa dhoofte imimmaan ishee roobsite milla gooftaadhaa miici rifeensa mataa isheetii kaleessa ittiin nama baay'ee ajjeefte amma milla gooftaattiin xaragde milla gooftaa ittiin haxoofte qorsite sa imimmaanii miici Simi'oon achi siqee dhaabateetu jedhe maal dubartiin kun maal anoo nama tolaadha qulqulluu jedhe mana kootti waame lapheesaa taasaa jira yaada isaatiin maal gochaaf qabsiisa waan xurooftu kan waan ejjituu kan siloo maal lapheesaa wajjin haasaa yaada isaa wajjin haasaa ture gooftaan laphee namaa beekamoo hin beeku Kaaleeb ribuu gargar qoree beekamoo hin beeku dhagaa keessa waan jiru beekamoo hin beeku miciraan xaafii keessa waan jiru beekamoo hin beeku dhagaa duudaa keessa boolla mixii isa dhiphaa jennu keessa waan jiru beeka tulluu duba waan jiru tulluu keessa waan jiru beeka garaa koof garaa keessa nu miti ilaalaa of hin goyyomsinaa waaqa fuulduratti laphee qulqulluu qabaadhaa Daawit maal jedhe laphee qulqulluu naaf uumu yaa Waaqa jedhamee sin sabni keessa laphee qulqulluu Waaqayyo nuuf haa uumu kan jallina hin qabne kan ammeenya hin qabne kanaaf lapheesaa keessatti ilaala Simi'ooniin wanta hamaan yaadaa jiru Simi'oon kottu jedhe waan ishi gooftaa maxxifachaa dhufe waan si gaafadha naa deebisi na gaafadhu gooftaa maaliin namicha tokko ture nama lamaa birri liqeesse tokkoof 500 liqeesse tokkoof 150 liqeesse jarri kun lamaa waan kafalan dhaban gooftaa sanaaf maaloo nu dhiisin dhabne jedhan sini dhiisa irratti hin jedhe eenyutu caalaa gooftaa isaatti gammadammaa jedhe gaafate abbaa birri meeqaati abbaa 500 jedhe sirri deebisteetta amma na keetti kana ollixe bushaan millaan allaan bushaan harkaan allaan dubartiin kun garuu imimmaan ishee milla koo miici rifeensa mataa ishee milla koo qorsite kun immoo guddaana jaallachuu ishee agarsiisa kan guddaana jaallatu guddaa cubbuunsaa hin dhifamaaf jedhe kan guddaa gooftaa jaallatu guddaa cubbuunsaa hin dhifamaaf sin garuu hagam gooftaa jaallattu amma akka guddaa isa jaallannu Waaqayyo yema isaa nuuf haa ta'u akka guddisnee isa jaallannu yema isaa nuuf haa ta'u haadha manaa caalaa abbaa manaa caalaa ijoollee caalaa fira caalaa eessuma durbii caalaa birrii caalaa guddifnee akka gooftaa jaallannu yema isaa qulqulluu nuuf haa ta'u kaa ameen gaafa kana ture taansi akkas jedhe qorichi dhukkubsataa immoo fayyaa barbaachisaa jedhe qorichi maalii barbaachisa dhukkubsataa barbaachisaa jedhe maarree anis warra cubbuudhaan dhukkubsatan warra summii seexanaan dhukkubsatan
warra dabbadisa biyya lafaan dhukkubsatan isaan kana fayyisuuf jedheen samaa irraa gad dhufe ishee barbaachan dhufe ishee waamuun dhufe edda jedhe booda gooftaan akkas jedhe intala ko jedhe intala ko guddaa waan na jaallatteef guddaa cubbuu keessii dhiiseera cubbuun keessii dhiifameera ittiin jedhe namoonni yeroo sana taa'anii kan dhaggeeffatan inni cubbuu akka namaa dhiisuu danda'u kun eenyudha inni jecha isaan cubbuu namarraa haqu eenyudha jedhe inni eenyudha inni eenyudha ilma dubaroo maaramii waaqayyoodha waaqayyo isa samiif lafa kana uumeedha hundumtuu isaan kan ta'eedha nuu kadhatamitinni kan kadhatamuudha abbaa wajjin jiraataa kan ta'e hafuura qulqulluu wajjin wal qixxee kan ta'eedha inni isaadha yemmuu kana ture egaa Yihudaan immoo jalaan butatee dubartiin nana amma shittoon kunoo birri 300 baasa Waqeta 300 bita gurguramee yooliidhaaf hin kennamoo maaliif akkasumaan lafatti dhangalaa'ee badamma kun jedhe gungummii kaase seenaan amma isinitti hime kun wangeela Luqaas boqonnaa 7 lakkoomsa 38 kaasee jira seenaan amma isinitti tarreessaa oole waa'in Sim'oon faa kun Maatiyos 26 irratti barreesse Luqaas immoo achirratti barreesse yemmuu kana gooftaan akkas jedhe maali dubartii kana dhiphistu maa cannaqxu isheen waan gaarii naaf hojjetteetti awwaalchaaf na qopheessu isheeti waan gaarii isheen naaf hojjette kun wangeelli mootummaa koo addunyaa guutummaatti yeroo labsamu seenaan ishees gochi isheen hojii gaarii hojjette kunis addunyaa guutummaatti labsamaafi nama raaja mee dubbii kana qalbeeffadha guyyaama tokkicha dubbii waaqayyoo dhageessee jijjiramte waan qabdu hundumaan immoo waan gochaa gaarii gooftaaf gooteef seenaan wangeela mootummaa kun daarii addunyaa biyya lafaatti gaafa lallabamu seenaan ishee duukaa lallabama jedhe kan kana dubbate madaa'anii alamii Yesuus Kiristoosidha niphisinaa jedhe hojii gaarii hojjetteeti jedhe mee asirra dhaabadhaa waalaadha dubartiin kuni kunoo gochuma kana goote kaleessa immoo xurooftu turte nissaa galtee qalbii jijjiirrattee waaqayyoon araara gaafattee waaqayyoon araara godheefi dhiifama godheefitu seenaa kana yaadannoo kan argatte mee giiftii maaramiinoo takkaa xuraa'ummaan qabdu duraanis durba edda gooftaa deesses durba yaadaanis immoo durba amma durboonni baay'een fooniin durba ta'uu dandeessu garuu yaadaan durba miti irqixanyaa hunyen naggaraalloo dubaroonni baay'een jirtu ijoolleen shamarranii fooniin durba ta'uu dandeessu garuu yaadaan durba miti garuu giiftii maaramiin yaadaanis fooninis durba qulqulluudha sagaafa gooftaa keenya garaa seetti afe Maggaabee 29 kaaste hanga gaafa du'a mootee mirga waaqatti ol baatutti isheen qulqulluudha gooftaa biraas namni yaadannoon ishee mamma ta'uu reeyyan ishee moosh kan ishee kanaadha guyyaama tokkotti yaadannoo akkasii waan hojjetteef yaadannoon ishee akka labsame kan giiftii maaramii oomeetti madaala dachaadhaan amman guddaadha isinii galaa waan jechuu barbaade laata waaqayyo isiniif haa ibsu karaa iddoo biraa qulqullaa Goorgisiin narra wareegame inni guyyaa irraadha akililii 7 waggaa 7 qabsaa waan tureef argate inni waa'ee maqaa gooftaadhaaf yeroo maqaan gooftaa addunyaa irraa dhibame maqaan gooftaa akka hin faarfatamne akka hin kadhatamne akka hin waamamne yeroo jedhame sana keessatti bara mooticha Diidiyaanos bara isaan labsii baasanii kiristaana ari'achaa turanitti meeshaa ittiin kiristaana qopheessan nama sodaachisu qophaa'e keessatti utuu sana laaleen sodaatin maqaa waaqayyoodhaaf jedhee si'a 3 du'ee kan ka'e waggaa 7 guutummaa immoo qabsoo amantiidhaa maqaa Kiristoosiif gochaa kan ture yaadannoon isaa hammam cimaa ta'u kan waggaa 7dha kan ishee kanaan guyyaa tokkooti kan birii 300ti mee madaalaa kan kana fakkaatan seenaan bartootaa qulqulloota hedduutu jira kana isinii fadhisaa bal'ifadhaa yaadaas nama yaadannoon qulqullootaa hin ta'u jedhuufis kana laadhaaf himee yaadannoon ishee jedhe barabaraan jedhe iddoo wangeelli mootummaan labsamu hundumaatti labsama jedhe galanni waaqayyootiif haa ta'u egaa Yihudaan akkana jedhee gaafa ishee irratti gungummii kaasuti gooftaan akkas jedheetu deebii kana laateef Yihudaan gaafa sana birriin kun
dadhabootaaf hin kennamu gurguramee jedhe maa akkasumaan dhangala'ee bada jedhe gooftaan deebisee maal jedha dadhaboonni yeroo hundumaa sin bira jiru gochuuf dandeessu anaan har'aan booda nan agartan jedhe amma dhuguma Yihuudaan gaafa sana dadhabootaaf yaadeetiyoo waawu birri 330 argata 30 sun waan itti hafteef 30 isaa argachuudhaaf jedhe akkas jedhe darbees immoo Yihudaan hattu waan tureef jedha Yohannis wangeela isaa boqonnaa 12 irratti yeroo barreessu hattu waan tureef akkas jedhe dhuguma Yihudaan birri 30 gooftaa keenya gurgureera waan kana godheef jalqaba abbaa isaarraa kaasee raajiin suukkanneessaa kan raajame waan ta'eef kan inni kana dubbateef ijaa birri 30 kanaa ba'uudhaaf immoo kan inni jaraajin naqee olii gale kanaaf gaafa facaasaa gaafa roobii gaafa kamisaadha jaratti deddeebi'aa olan gafa lubootaatti Ayihudootaatti deddeebi'ee birri 30 kana kan fudhateef kanaafi karaa adda biraas immoo raajii jallaan waan raajameef seenaa isaa kana beekuu dandeessu sa'aatiin hin gahu waan ta'eef nan dhiisa tokko raajii irratti raajame Hinbaaqoom dhagaatu dhagaarra taa'a jedheetu abbaa isaatti raajii waan dubbateef turtanii dhaggeeffatu itti himu gabaabsumoo isinitti himu kana himuu seenaa kana haa ta'u abbayeen Yihudaadhaa of tuulaa ture abbayeen Yihudaadhaa jallaa ture jallinni isaa maal ennaa jettan kan Waaqayyo kabaje hin kabaju kan Waaqayyo jaallate hin jaallatu yeroodhaaf jabbii 2-3 qaba qabeenya xinnoo qaba kanaan of tuula nama akkasii irra jiru addunyaa kanarra akka waan fudhatanii deemanitti hafanii kan ittiin of jajan kan sanaaf jedhanii luba Waaqayyo tuffatan hojjetaa Waaqayyo kan tuffatan mana Waaqaa kan tuffatan dubbii Waaqaa kan tuffatan jiru kanaaf yeroo Hinbaaqoom raajii lallaba Waaqayyoodhaaf ganama darbu ganama isaa wayaasee bakkee irra guggatee dhaabata ture nagaan gaafanne warri kaan qoommaanii sagaduuf nama Waaqaaf raajii Waaqaaf inni kanan goone lammaffaa irratti galgala yeroo deebi'ee galu immoo dhagaa yaabbatee haguuggatee sa'a bukkee ta'a kanaaf namoonni yeroo sana argan maal jedhani maal namichi kun jaranaa keenya ganama soon didee amma galgala kana immoo maal ta'a amma haguuggisaa mataarraa fudhatee yooma ka'ee dhaabatee dabarse yooma dagaa gaafate maal ta'a amma nagaan ka Waaqayyooti jedhan Hinbaaqoomin dhaga'e dhiisaa kun nama seetanii dhagaatu dhagaa yaabbatee taa'ee jira jedhe maaltu maal yaabbatee taa'aa jira dhagaatu dhagaa yaabbatee taa'aa jira jarana dhagaan illee gaafi dubbii Waaqayyoon dhageessi dhagaan gaafi dubbii Waaqaan dhageessi dhagaan gaara Beetaniyaa irraa akkuma wangeela Luqaas boqonnaa 19:41 irratti agarru Waaqayyoon faarfateera gaafa Hosaayinaa dhagaan gaara Beetaniyaa irraa dhagaan yeroo inni Waaqayyoon beeku jira darbee dhagaan gaara Debre Zayit irraa Yihudaa irra mataarra naanneetti masakkareera kanaaf dhagaan yeroo itti Waaqayyoof abbamu jira namni immoo yeroo dhagaa gadi ta'uu jira jechuudha dhagaatu dhagaarra taa'aa jira waa'ee kanaan dinqisiifatanaa edda jedhee booda namicha kanarraati jedhe ilmi dhalatu jedhe abbaa masaa kana deebisee ajjeesee irraa murata jedhe haadha isaaniiti godhee fuudha jedhe gooftaa isaa immoo gurgurtaa irratti raajii Hinbaaqoom seenaa kana immoo abbaan isaan dhagaye gaafa dhaga'u akkas jedhe ay wanti kun akkana irratti raawwatamneef jedhe haadha manaasaa wajjin marate akkas jedhamneerraati jedhe anaafati siree gargar baafannaa jedhe siree gargar baafachuu qabu namaa ooshu jedhan abbaaf manaaf haati manaan siree gargar baafachuu qabu namaa ooshu yoo jaalalaan ta'e malee yoo kadhannaadhaaf ta'e malee yoo yeroo deemumsaa ta'e malee Waaqayyo namaa ooshu jedhame kana jedhan Waaqayyo namaa ooshu waan suukanneessaaf gadheedha of eeggatan jechaadha maaliin xibabii foonii ogummaa foonii yeroo baay'ee namoonni cubbuu gaafa hojjetan yakka gaafa raawwatan ogummaa fooniitti fayyadamanii cubbuu isaanii golguu barbaadu of eeguu barbaadu bamንም taamir raawwate kun hin danda'amu yeroo isaatu bubbula malee hin hafu ta'a kanaaf xibabii fooniin dhosuun barbaadinaa cubbuu nissaa galuun dhosaa barbaadaa malee nissaa galuudhaan qalbii jirachuudhaan malee kanaaf hin ta'an yeroo dheeraa turan hin bubbulan gaaf tokko waamicha dhaqanii daadhii guushii kana dhugan gaafa dhugan in irraanfatan waan dubbatan in irraanfatan toobtaasan machiin nama irraanfachiisu machiin ofii nama irraanfachiisa machiin mana ofii nama irraanfachiisa machiin iriyaa dhala ofii nama irraanfachiisa machiin iddoon ta'etti nama kuffisa machiin gochan taane nama raawwachiisa machiin iddoon taanes nama busha
mootummaa waaqayyoos nama dhaalchisu nama dhowwata machooftu hin ta'inaa afura waaqaan machaa dubbii waaqayyoon machaa kan nama macheessu hin dhugina har'a isinitti gaarii fakkaata kitaaba qulqulluun jala muree waan nama macheessuun dhuddanii machaayinaa jedha of eeggadhaa sinifan isa kana booda ol bira ga'an garaatti hafe ganama kaan yaadatan ay akkas jedhamee ture mini hin banneedhan mucaan kun gaafa dhalutti malladhan baasuufis jaalan ba'uu dide waan waaqayyo hin ta'a jedhee dhaabe eenyu balleessuu hin danda'u waan waaqayyo hin ta'u jedhe immoo hin ta'u garaan sinaa citu wanta hin ta'a jedhe immoo yeroo isaa eeggatee onuma ta'a kanaaf maal sinitti fakkaata mucaan kun hin dhalate gaafa dhalatu ammas mala biraa jalqaban saaxinii keessa keenya bushaan keessa buufnadhan saaxinii keessa kaane bushaan keessa buusan waaqayyo bushaan irratti seege biyya biraan naqee baase biyya Isqorootoo jedhamu naqee baase namichi maqaan isaa Simi'oon jedhamu galaana gubbaarratti qurxummii qabu argate mucaan qabu turen guddifate mucaan kun waa hundumaa gochuudhaaf cimaa ture tooftaa lolaas barate wattaaddara ta'e yeroo dheeraa booda biyya abbaa isaa Isqorootoo isa guddifateef biyya abbaa isaa bushaan isa gate lolan hoogganaa waraanaa ta'ee dhufe lola sana keessatti abbaa isaa jalqaba ajjeese abbaa isaa irraa murate tokko raawwate raajiin sun iddasii booda immoo haadha manaa isaa booji'ee fuudhe lama raawwate edda ol bukkee ta'anii booda yeroo gooftaan dhufee lallaba jalqabu biyya lafaa irratti gaafa of qoratanii fira jechuun dubbatame namni bakkeerra maa inni firoomni gaafa ol qoratanii anoo bushaan keessaan argame jedhanii abbaan koo sarmee eenyu akka ta'e hin beeku jedhe dubbate isheen immoo yaadde mataa qabatte gaafuma san harmeen isaa Saaraa jedhamti lama taa'anii qotanii dhufanii gooftaatiin isaa galan isheen achumaan gaasan isaa galtee gooftaatti amante silas gocha sana keessaan qabdu waan ta'eef achumaan warra 36 duukaa dabalamte dubartoota 36 duukaa tokko harmee Yihudaati Saaraa jedhamti inni lammaaf inni sun immoo bartuu gooftaa ta'e qarshii qabaa ta'e agartanii gaafa qarshii qabu akkammaatti birriin ammaa gaafamtu gooftaa gurguratachaan birriin sanas immoo nyaan fudhateera lakkaateera kisii keessa kaawwateera garuu nyaan gaafa roobii fudhateera kamisa duwwaa baatee oole gaafa jimaataa garuu mana qomate qebattan birrii jallinaa baachuu dandeessu jallinaan hattanii saamtanii sobdanii nama jeeftanii saamuu dandeessu birrii argachuu dandeessu birrii lakkaa'uu dandeessu birrii si kisii keessa kaachuu dandeessu birrii ittiin manas ijaaruu dandeessu tarii garuu nyaattan ittiin jiraattan maal godhu birrii jallinaa fudhatee biiska kate nyaanne garuu mana qulqullummaa keessatti battimmeesse sokke jedhe maal jedhan gaafa sana jarri warri gaa jalqabaa saban gaas maal jedhan maatoo 27 dhimma keeti jedhanii dhimma keeti ittiin jedhan deebii illee jennee dhaqee dhufa ajjeessa gaafa ni jedhee ka'u dhimma keeti jedhan biyyi lafaa seexanii dhimma keeti isin jetti cubbuu isin hojjechiifte dhaatte hin bitaminaaf biyya lafaaf hin bitaminaaf seexanaaf hin bitaminaa jallinaaf hin bitaminaa meenyaaf edda cubbuu isin hojjechiisee booda harkaan sin gaate edda sin booji'ee booda waaqarraa adda sin baasee booda faarfannaa keessa adda sin baasee booda tarree qulqullaa keessa adda sin baasee booda dhimma keeti sin jedha dhimma keeti ittiin jedhan jarri kaleessa garuu sossobaa turan dhimma keeti tu dubbannu birriin sun eessaa dhufe beektu birriin sun bara Solomoonii kaasee birrii walitti kuufamaa tureen birrii sana keessaan tokko birrii Itoophiyaa keessa jira kan Negistaabaatti maxxansite seenaa kanaa boodan sinitti hima tarii beekuu dandeessu hin gaafan kanaaf Yihuudaan gaafa sana akkaataa kanaan dabarsee gooftaa gurgurate raajiin jallinaa isaaf abbaa isaa irratti raajotame raawwate irratti መልካም ዛፍ መልካም ፍሬ ያፈራል ክፉ ዛፍ ግን መልካም ፍሬ ሊያፈራ አይችልም biqiltuu gaariin muka jagaari naqata biqiltuu gadheen garuu jagaari naqachuu danda'u jedha kanaaf abbaasaatu jallaadha nama waaqayyo hin jaallatu mana waaqayyo hin jaallatu seera waaqayyo hin jaallatu tiitinnaa hin qabu of tuulaadha kanaaf kun irraa dhalate yaa abboota koo of tuulaan ta'inaa yaa harmoota koo of tuulaan ta'inaa mana waaqayyo nama waaqayyo jaalladhaa gadoof deebisa ijoolleen siira dhalattes akka keessan haa taatu jallaan ta'inaa sobduun ta'inaa ejjituun ta'inaa machooftuun ta'inaa miqqanyaan ta'inaa gara lameessa ta'a ijoolleen keessa akka keessan ta'u waan ta'eef waaqayyo akkas ta'uu nu hawwishu raajinni lammaffaan isaaf raajame immoo faarsaa Daawit 108 gubbaarra jira mirga isaa seexanna dhaabatu yeroo nama wajjin wal folmu haratta'amee haqaana'u umuriin isaa gabaabbatu
iddoo muudama isaati nama biraaf haa kennamu bara jireenya isaati dukkana limixi haa ta'u abeet dubbisaa jirraate nama ooshu kana waaqayyo raajiin kun nama irratti raawwatameedha Yihudaan nama akkas ta'e kun akkas ta'u waaqayyo nama ooshu kanaaf waa gaarii hojjedhaa sanyii keessan keessa waan gaarii dhalatuuf gara dubbii qoxamaas hin deebisa baay'ee dadhabdaniittu hin miyaa dammatu miyaa'anii maragu jedhani kanaaf hojii gaarii naaf hojjetteetti jedhe gooftaan ishee waan gaarii naaf hojjette hin dhiphisinaa hin rakkisinaa jedheetu hojii gaarii isheen hojjette kanaaf cubbuun isheen dhiifamee fi yaadannoon ishee kan baraa baraa ta'e egaa manaaf sin immoo hojii gaarii hojjechaa jiru maaliidha hojii gaarii anaaf sin hojjechaa jiru maaliidha har mee maal hojjechaa jirtu ummati qilleem shamarran qilleem abbootiin qilleem dargaggooti qilleem ijoolleen jaalalleen gorgisiidha mee maal hojjechaa jirtu mee waan gaarii mee of gaafadhaa gaammataa ati qixa kan waa'ee cubbuu hojjettan sanaaf waa'ee jallina keessan kaleessaa sanaaf of xiinxalaa ooltanitti nan amana mee maal gootan garuu maal hojjettan waan gaarii cubbuu kan sinirraa haqu yaadannoo kan siniif ta'u gara fayyinaatti kan sin geessu mee maal hojjettan ergitu waan gaarii hojjettaniittu warri gubaa'ee kana qopheessan waan gaarii hojjettaniittu warri humna keessaniin aarsaa guddaa gootan waan gaarii hojjettaniittu waan gaarii sin hojjettan aradu waan ta'in waan gaarii sin hojjettan kun har'a jaalalli jiraannaan nageenya jiraannaan olii galleen jiraannaan hojjettan ta'a bor kun dhibuu danda'a hin dhiisina obsaan kee darbaa waan gaarii hojjedhaa waan gaarii hojjechuun hanga gaafa du'aatti waa'ee waan gaariidhaa kitaaba keessaa iddoo 2-3 waa isinitti meen barumsa koo goolaba akkas jedha lammaffaa Tasalonqee boqonnaa 3 lakkoomsa 13 irratti ወንድሞቼ ሆይ ደከመን ሰለቸን ሳትሉ መልካም ነገርን ከማስራት አትቦዝኑ ይላል ያቦሎተኮ ሂንደደምኔ ሂኑፍኔ ኡቱን ጀዲን ዋን ጋሪ ወጀቹት ሂንባይና ጀዳ ዋን ጋሪ ዋቀዮት ከንቶሉ ነመት ከንቶሉ ብያፍ ከንቶሉ ናኖ ኦላዳፍ ከንቶሉ ዋን ጋሪ ወጀቹት ሂንባይና ዮምታና ዮም ነመ ዋን ጋሪ ወጀቱፍ ዋን ጋሪ ታዋንታይ ሐማይ የጀተና ለልነ ጀተና ዋን ጋሪ ወጀዳ ነመ ዋን ጋሪ ወጀተ ዋቀዮ ዋን ጋሪ ወጀታፊ ከራደ አብርሃምስ ወንጌል ዮሐንስ ከሰት መልካም ነገርን የሚሰሩ ከሞት ተነስተው በሕይወት ይኖራሉ ይላል ነሞት ዋን ጋሪ ወጀተን ዱአ ከሳ ካፈመኒ ጅራቱ ጀደ ዱኤቹን ኦዋለመኒ ኦዋለኒ ከውዱ ዋምቲ እርግጥ ትንሳኤ ዘጉባኤት ኩን ተው ደንዳ አመ ከነዩ እጃጅት ዱኡ ከሳ ከውንጅር እጃጅት ዱኡ ከሳ አከሺ አማ ዱበርቲናማ እጃጅት ዱኡ ዘቱርት ኢንካት ዋን ጋሪ ወጀት ዋን ጋሪ ተኤፍ ከናፍ ዋን ጋሪ ወረጀተን ዱአ ከሳ ካአንን ጅራቱ ከሌሳ ሴናን ሰን ጡራዮተ ቁልቁሉ ተው ደንዳ ገዴዮተ ጋሪ ተው ደንዳ ጀላዮተ ቀጀላ ተው ደንዳ ሴና ከሰን ከነቲ ጅራ ዋን ጋሪ ወጀቹዳን ዋን ጋሪ ማልን እትዶምና ዱመረት መጽሐፈ ማቃቢያን ኢሰሰደፋ በቆና ድደሚ ሰገል ለኮም ሰጃ አረት ያጆሌ ኮ ጀራ ዋቀዩ ዋን ጋሪ ናፍ ወጀዳ አዲስ ዋን ጋሪ ስኒፍ ወጀዳ ጀዳ ከናፍ ዋቀዩ ፉል ዱረት ብየ ለፋ ከነራ መጅራኑት ኦሊ ኬኛፍ ኢልሞን አባዳፍ አባን ሞ ኢልሞዳፍ ሃቲማና አባ መናፍ አባ መናና ዳ መናፍ ኦላ ከሰኒፍ ነሞተ ሁንዱማ ወጅን ከስመት መመና ዋቀዮፍ ዋን ጋሪ ወጀዳ የዋን ጋሪ ወጀተን ጤኖ ዋን ጋሪ ወጀተን ሰናን ዋቀዮ መነ ከሰኒፍ ሞ ዋን ጋሪ ወጀታ ከናፍ ዋን ጋሪ ወጀቶል ድርጎማ ጀደማስ ጳውሎስ ዋን ጋሪ ወጀቶል ድርጎማ ከናፍ ነምኒ ዋን ጋሪ ወጀቶም ታናን ዮም ዋን ጋሪ ነርገት ማይኒ ዋን ጋሪ ጀቹን ክላን መና ዋቃዮ ጨበ ማን ጉዶን ይላላ አከ ክላ መነ ከሰኒ ይላልተን መና ዋቃዮ ከሰት ዋን ደበ ይላላ አከ መነ ከሰን ከሰት ይላልተን ሃዶቲን ባረንዳ መነ ከና ላላ ጋር ሆድፍተን ጠረጋ ጋፊና ማን የጊና አይዘና ማን የጊና መነ ሰንበቴ ገት ጡራዬናን ኮሲ ጎደቴናን ጠረጋ ሰረጅ ጠረጋ ዋን ጋሪ መነ ከና ከሰት ወጀዳ ብቅልቱ ጋሪ ዳባ እነ ጉዳፍን ጭማን ዱቢ ዋቀዮ ዳጋ አሞ ኢቲን ሞ ጅጅረማ ጉዳ ገርሲሳ ከሌሰ ጃቱሬ ከሌሰ መቻአቱሬ
kalee sobaa ture abeetiin jijjirame abeetiin faarfate siina jedhan hojii gaarii amma jiraattanitti humna keessaniin horii keessaniin beekumsa keessaniin waan gaarii hojjedhaa waaqayyoodhaaf kaadhaa badhaame hundi keessan sinan ilaala amma waan tokko sinfattane adabdanii tunni kaa ilaala yaa waaq jedhaame akka waan gaarii hojjennuuf nu gargaari jedhaa yaa waaqayyo isa darbe cubbuu keenya akka maarame obboleettii Alaazaari dhiis nuufis nuu dhiisi jedhaa ka jaala waaqayyo nuuf haa ta'u mee amma qabdan sanaan dhugaadhumatti waaqayyo fuulduratti sadarbeef kaasaa naaf haa ta'uuf waan gaarii hojjedha abbaan jettan kottaa laa fuulduratti waan gaarii hojjedhaa akkasiin argaa